kabajamtoota daawwattoota televizyinii OBN kun dilbata sa'aatii sagalii hanga sagalii walakkaa kan si waliin turu sagantaa funyee shoora. Egaa sagantaa funyee shoorratti sin barsiisa, sin bashannansiisa, inni kan yaadne hunda sin qabannee dhiyaanneerra. Egaa sagantaa keenya keessaa inni tokkoffaaf inni jaallatamaan immoo yeroo keessummaadha. Keessummaan keenyarraa immoo nama sin baay'ee kabajjaniif baay'ee dinqisiifattan akka ta'e shakkii tokko illee hin qabu. Eenyu seetan? Zariu wadajo takkan banne wanjo goota jabar bada lammisi barbada ya sagale cunqurfama baganu jiraatte sanyina ma asin jet funyesho anarfu zaru ani mo wanen jedu barbada tokko jira kasi bila bidan gubate korame ani korame lagame kanche tulume kanane nasgaye agarato murabbi Guya Karati Nabe Sabako Wajini Walaku Nabi Divanobo Sanda Services Isho Yabako Galatum Rabiko Isho Yabako Galatum Rabiko Akajirin Wagalati for Linger tomorrow. Galanni rabbi fata'u oromo biyya biyyatnu deebise siinis baga biyyatnu deebise galanni fulfunyundi rabbi fata'u anarfu zaru ijike gwayu nan sodachisa barbada bidda fakkata ijike ijuma goto gurgudala akaso jeneni asan wale bai wanne masodachisa zaru ijollumma umaketti wasila kiratte obbo taddasa gobanaratti hirira basifte an mee seenaan kun maal akka fakkaatu daawwattoota bira nuu geessise? Hiriira kana duratu hin gahin dura akkookoo fi akkookoo lamatu jira achi isaanii wajjin hin jiraataa ture. Kan haadha kee moo kan abbaa kee? Kan haadha koo jiru kan abbaa koo jiru kun bira jiru garuu kan haadha koo ture. Akaakayyuun koo kun immoo na guddifatee ture. Yeroo na guddifatee kana argu midhaanfaa waan adda addaa manatti guurama mana keenyatti. Yeroo ganni dhufu namni kun hin beela. Ana kookootii immoo bunni gumbii keessa jira xaafiin daabujaan bisingaan wanti hin jirre hin jiru yeroo kana ilaalu namooti ganna hin beela'u yeroo beela'anii warri naannoo yeroo boolaan warruma isaanii qoteessa qote warruma isaanii tajaajilutu yeroo beela'anii yeroo argu baay'ee natti dhagahama yeroo natti dhagahamu ganna kana gaafa tokko aareeni obboleettii akkookootii tokkotu jira beeloftee jirti maatiin ishee beeloftee. Maal saaxan jedhee gaafanne kee gaafadhu beelumne jedhanii ijoolleen baay'ee beelarra jiru. Kottaa karaa boroo kottaa jedheen gombisaa seeneen karaa boroo walitti ejjaa isa cabseen waan itti naqanitti keeshaatti itti naqee fi bunas xaafii waan baay'ee isa keessa jira. Nan kennee fi isuma booddee gaafa argu gara warra qotee bulaa kana goruun jalqabe jechuudha. Isaan abbaa lafaati. Isa booddee gara warra qotee bulaa kana gaafan goru. Natti dhagahamaa dhufe midhaanfaa yeroo addaan hirmaatanii isaan qotiyyoo qabu yeroo addaan hirmaatan gara caalaa warra qotee bulaa kanneen xinnoo isaa fuudhee gala booddee jaartii irratti fincilsiisee sadarkaa kanarraa gara wasiila qotii cehe jechuudha. Ati fincila manumaa eegalte jechuudha. Manuma keenyaan eegaleen. Walqixxummaan jiraachuu qaba. Namoonni siniif qotan namoonni siniif ergamanii maaliif beela'u jette. Wasiila kee irratti haala kamiin hiriira kan baasifte? Achi immoo booda waggaa tokkoon baradhe mandii gara mandii barachuu wasiila gubira naqe. Gaafanne kee jedhu gubboo adda addaan argaa yeroo wasiila kootiif kennaniif yeroo namooti baay'ee gubboo jira yeroo sana. Ijoollee wajjin mari'annee hiriira ba'uu nurra jira hiriira baasuu nurra jira jennee kaane hiriira baasuu itti kaane booddee hundumtuu akka itti dhaga'uun yee gubboo xaaxaa kamandii'uuta kan jedhu fudhanneeti dhaadannoo fudhannee baane jechuudha wasiila koo irratti. Baay'ee nama ajaa'iba sammuu ijoollummaati. Namni maatiinsaa karaa fe'isaa fiduu, haateesaa fiduu, sobeesaa fiduu sooressa ta'uu barbaada malee ijoolleen maatiin koo, wasiilli koo sooromaniiru hiyyeessa miidhaadha kan yaadu hin jiru. Ilaalchi akkasii kun eessaa dhufe? Abbaan koo kun baay'ee nama garraamiidha.
nama kote bulaa kana sassaabee hin gargaara waan ittiin qotaniif hin kenna karaa laafina baay'ee isa biraan bareen isa biraa yeroon argu yeroon warra akkoo bira dhaqummoo daayiversiidha jechuudha kan biraadha jechuudha yeroo kanan isaanitti kaasutti jalqabee jaruun eessatti alatee eessatti guddate. Ani lafti itti dhalalle wallagga keessa lafti itti dhalalle magaalaa naqamteeti garuu ani waan afrikoo bakka adda addaa jiraniifi warra qabeenya qabu suuraan bakka adda addaa dhaqee hin baradhaa garuu gara caalaa naqamteetti hin baradhe. Naqamteetti. Zaru meedaa otootaaf geerarsa tokko. Geerarsa meegaa nan geeraraa geerarsa koo kana mi baay'ee jaallata. Nka eetitti tuulata aga eetitti tuulata maal tuuti taana uraa maal tiidhaan gurguraa lammi kwalakkaan jira. Njeren itti joora kan ajjeren itti joora kan abooma diina koora kan abaara baraan joora koo. Bara baraan joora koo na wallaale maada koo na wallaale mooda koo ja wallaale mooda koo. Jireenya itti talli sanyii ajjeedani itti talli sanyii adii galmooma facaa sanyii ajjeedatan barii sokkee. Jireetan barii sokkee eebura koo marii dhoosee akkas baay'ee hin geera. Ani kan hin jedhu sagaleen hin dulloomu ijaru. Inni kennaa waaqayyo waan ta'eef dulloomu na biratti dulloomaa jiru garuu na biratti. Ati dulloomaa jirta sagalee keetu hin dulloomne malee. Baay'ees dulloomaa jiru maal taatu. Xinnoo turte ani qeerroodha jechuu dandeessi. Maal yoon jedhes maal ta'a miti ijoollee qeerroo geessu fadhiiran mana. Ijoollee meeqa qabda jaru. Ijoollee sadii hin qabamu. Eenyu eenyu maqaan isaanii. Tokko aannolee jedhamti isheen tokko waaquma jedhamti inni tokko muudamaa jedhamu. Mee akka kee yookaan aartii yookaan immoo sabboonummaatiin kan si fakkaatan jiru ijoollee kee keessa. Ijoolleen koo ishee guddootu xinnoo waan aartii kana sagaleedhaanis yaala malee warri kan barnootu baratu. Hin jibbaniis hin balaaleffatanis. Haadha manaa kee olaantu faana. Jibbaniis hin jaallatanis. Haadha manaa kee olaantu faana eessatti ol agartan. Magaalaa Finfinneetti ol agarra. Isheenis baay'ee sabboontuudha. Ergisi faana mana tokko jiraachuu jalqabdanii ergi bultii horattanii moo duruma sabboonummaa qabdi ture. Sabboonummaa sana fudhattee dhufte isheen. Jalqabuma duruma ol dhufu. Jalqabuma waraana turte. Kanaafi sabboonummaa achumaa fudhattee dhufte walitti daballaan dhibbaaf dhibba ta'ee itti fufnee. Zaru. Mee haalli jireenya kee mana dhuunfaa konkolaataa mataa kee qabda haalli jireenya kee maal fakkaata daawwattoota bira akka nuu geessistu. Haalli jireenya koo joorii jaawwaruu rakkachuu konkolaataa siin qabu mana jireenyaa siin qabanii namni qabsoorra jiru immoo waan akkasii siin hawwu ani ji'a ji'aan ba'a waggaa ji'a tokko ji'a lama ji'a sadii mana naannoo mana kireeffata akka jedhaan jiraataa jira malee mana tokko ittiin makiinaa siin qaban. Zaruun mootummaa leemee qarqiteettate. Gara dhumaa Ilaasee fi mootummaa lama dargii fi hojii jechuudha. Sakamtu Oromoof gaariidha. Takkoon sababu gaarii. Haala amma irra jirru kun immoo warri amma gara taayitaatti dhufan isaanoo maal sitti fakkaata? Haalli amma jiru qeerroon qarreen hundumtuu uummatni Oromoo ijaarsa ijaartii biyyatti dachaasanii kan dhugashanii. Isaani qabsoo isaaniitu biyyaan nu asitti nu gashee mootummaan amma jiru immoo rifoormii keessa litee karaa qabatee akka nu karaa qabannu akka biyyatti gallus warra nu godhan keessaa isaan tokko mootummaan amma karaa Oromoo fayyadu irra deemaa jira ka'umsi isaa bareedaadhaa fuuldura isaa immoo rabbii haa gargaaru hunduma keenya rabbi nu haa gargaaru malee gaarii irra jirraa jechuudha. Zaru yeroo as jirtu waa hojjechuu qullubbii kukkuttee. Waxii danfisu buna danfisu mitiiti ofiillee nyaachuu hin danda'u ofiillee nyaachuu hin jaallatu yoon gurshee malee itti jaartiin kee. Biyya alaa yeroo deemte yoo achitti immoo eenyusii gurshee moo eenyusii hojjeta ofii hojjetatu yoo achitti. Baay'ee rakkina guddaan ragame malee inni ciree nyaachuu hin danda'u laaqana nyaachuu hojjetee nyaachuu hin danda'u gaafa tokko tokko qacaqacee dhumanni gaafa beela'een haagamu bishaan maalliqimseen jiraadha malee utuun ittiin bareedan deebi'e jechuudha suniin taa'e. Dura garuu biyya alaan deemutte mormaa akka turte nan beeka. Amma garuu haala akkamiin gara biyya alaatti deemuu dandeessa? Ameerikaa turte miti. Kan dirqisiise uummata. Yeroo sun haala gadhee waan ta'eef biyya kana deemuu turre jira jedhee uummati waan murteesse akkaataa itti na deemu na mijeessanii rakkoo meeqaan viizaa argadheen biyya alaa deeme jechuudha. Malee jaalladhee biyya kootii hin deemne. Akkas kabajaan jaalalaan yeroo dhiyootti biyya kootti hin deebi'attee yaaddee beekta ture? Kanaaf inni har'a deebi'uun kee maatiif lammii kee faana ol arguun kee gammachuu guddaas toreera. Gammachuu guddaadha malee qabajaa jaalliiwwan
kan hunduma godani qabsaawoti aba kasi kasi tun jedin hundi saani mawali galani sadarka kan alge nyera warri qabso kar latti pinine pinin saaji musmo jabaachu to lajira gara pul dira to kotane demut nur lajira bayu gamade rabiye ko tide buuda yero asturte nanno beerawi teatrat saganta guddato wajjecha jirsani namji tokko ati de debten maserbita en mallaqa masfidesi badase fidesi badase umarratti mallaqnen ume fakkata hati mana sabukke jirti she umarra gurra she ra warqi base arka she ra warqi base fidesi badase en kunamam gwa baaye kandama jayi bune mari servisu ni kottara mara na jerama yero ja tami sakaliti paraja tami sagal embara kula sagal ja tami sagalida otu sir baye ru amade bari ko ginyan ko tara mara mina sir botan seni nami hala male bu sera hala male du fera ga ba sir be lu sir be ko ni hada bala mu jani to ko pa nan sir be la ma sa bala mu nan sir be sa da pa nan sir be nami ci bum bari video ru mana ke namas kali ma sa bula tin fera ka bari ru mana bala hasi bari tar kali me tai be ko war ke gurra ra ba su ti pe gurra ra ba se mur mar ra ba se har kar ra ba se ku bar ra ba se de ki ri ku tin ana ke chu ganemay ronko namcha tokkoti warra gisa genya tagarsiina baaye ne mali bidda gurba abba mala fiyala man gam adaba afte ifte akuno kazila gurba jabini kazi amma ke sali tamira ke la nanje ne ana jaa si fatta ugar khunechun hamma makka ummata ke se jirtu hamma makka namoni si dinki si fatta agarsiisa zarun hala ilallate kanin jijiramni ayyalallatu kanin tani kanuma murte satet yaadu masa abu masa sajal qabatti nama fufe ani oromo brattis furata bagudda qabdawante zaru ko garfu dura hawinki mai hawinku hamma kayona ni lafakala lafakaa mi kawo kayon bili summa magal magawti amal bon ko jiritti kayo kaneni to faitu saboromo mi da musa rakkatu sa hiraru sa ida musa argan janar gwanin barbane jireni sa kafoyo kapso kana mannende arti dangara bundurat itimbo baye me artistota ken jollen ciccimon heddun kan bahani ranjiru jollen ciccimon heddusimo ergi bahani bod arada daddatin qabamuti kan bodatti debi anjiru isani margorsitati isani kanaga wanin jiru warbadu rabbi agargarun jeda arada jettum baye gadida arada tisenan baye ne marakisa kalambo dandeti isani akati fayedemani bi arada sanara okusachutu rajira garu takati seenan karatu kutukumo arti kan besa yeroho jojetani wana rada dedagan fa wan fayedemani bi kana dowun bai rakasa feru wore dalata tifi imbarbaachi sunyere ofe gennu barbaachi nani maini arti fi aranni walitti ufeñ samain dirka marti tin tokko qamu qaba tin tokko ugu qaba anuma fakkeñya fi inkamu intutu kana fi ardi amma ko diga arada ke sat utu fi qamaun wan dedagurun wan bai tujira isan ko garu wanni mi tikun amma nami to ko kantum akasmatin barresa ma barre wala lo rum barresu akamatin ta ay barresa abjufa ke ribak ba ke sa ga im barresa kararan de ma yon de un barresa kuni kan arabbi isan mo jollen to ko mu wan to ko goda war barresa njiru kuni mu annana ma gammaci isan annina mamman yero ko to war yarti kuni in ko hole misani ojettu yero jetan sene umati bubu kasite so si ke sali tumare kana mo ga garamu durati isake sa kabani yo kana katike sene go ga kabajum tota da tota kenya ke suma artistoni artisti uni ba e jallennuf ba e kabaynu ani hin qamu in tuto era inni mo fakkenya sinita wanta ef isinille wan fayedamtan hundi mira ke sani olta un qabu simmi un qabu bifa ke san balle sun qabu imma laka ke san balle sun qabu wanta ef hamadan dami ara darra billisata taa enna ke suma artistota zaruko miro sirba sirbitu fuma ke yedelo fololo barre fatamo na marat furatat ani wololo yedelo fuma kon barre fatta garu ani yeroni arti rata amju yeron karade mon number resa yeroni taus number resa matajira minantu jira ganitani anantu jira to kodin barre fadde sirba yero baye garu na gugudda na marade na maja soli hayo tara mo yado landin isara bulin barre saitu namota artistota buraf yedelo fololo kan kinze tujira akinne rabito bama khase te jal kaba bito sirbe walakan kan koti il finishi kinera irpa gam pre kinera dawse da kinera namo jadi namo baye da kinera wanda kana
Artistota ciccimof beekamtoota warra duraa hundaaf kenniteetta jechuudha. Ammitoo fayyadamneera. Artistoota Oromoo keessaa eenyuun dinqisiifattate? An artistoota Oromoo waliigala isaa sirba qabsoo waan sirbanii hunduma isaanii hin dinqisiifadde malee keessaa fuudhuu hin barbaadu. Maaliifi inni xiqqaa sirbuu sinni galanaa sirbu galasii jiru waa'ee boolla qabsoo sanaa guutuudhaaf uummataa malee eeguudhaaf sirba malee yeroo dorgommii keessan manseenani. Kana caala kana caala jechuun barbaadu. Fakkeenya kan sii ta'e gara sirbaatti kan seente fakkeenyi sii ta'e immoo akkasumas akka hin jalqabne sirbati. An sirbitoota warra dura sirban jireenya ijoollee ta'ee warra sirban Bizinaash Baqqalee Faaxilaa Hoomfaa warra kun nan dhaggeeffadda. Itti aansee immoo Alii Birraa yeroo inni sirbu nan dhaggeeffadda. Fedhiin keessa koo waan jiruufi isa kanarraan ka'ee tuun ta'inaan fedhiin koo waan jiruuf achirraa ka'ee jechuu hin danda'u. Fedhiin dhaggeessa jira wanta sana immoo nan dhaggeeffatee walitti fidee achirraa ka'ee hin sirbeeyyi. Artiitii ala maal hojjetta? Hojii tokko hin qabaatu. Maal hin jiraattani? Waltajjii akkana hojjenne waltajjii adda addaa akkana hojjenne nan beeka. Waltajjii Oromoon irratti si affeere malee waltajjii isa kaan irratti akkana hojjenne nan beeka. Maal hin jiraatta? Mo'atu manaa kee galii addaa qabdu? Galii addaa tokko hin qabne. Tokko faara binnu jiraachisaa lammata uummata Oromoo nu jiraachisan. Maalii fi waan hojjedhu waan beekanii fi jireenyi keenya kan kana irratti waan murtaa'e malee hojii hin qabu. Gaaf tokko na yaada addaa jaarsi tokko shaashamanii dhaabanii nan sirba. Gadi ba'anii na waamanii. Sagaleen kee kuni uummata Oromootiin uumame waan ta'eef hamma dhumaatti itti fufu malee kana keessaa hin bayyinaan jedhan. Maal jiru kun beektaa qabsoo qabsoof tataanaan maallaqaa wajjin waliin agartu waan waliin agarre. Ani waan kennaa koo kenname kanatti ammoo waan kanarratti ooshe malee waan fayyadaa ittiin argadhee hojjedhe siin qabu. Kaasitoota hin baasee hunduma isaa manni muuziqaa fuudhee hin irraa gurguratan hin dhoowwatu malee takka argadhee hin beekan. Guyyaan baay'ee gaddatee yoo misirruu? Guyyaan baay'ee gaddee guyyaa uummati Oromoo du'e jedhan achii du'e asii du'e jedhan hin gaddan. Gaddi koo kana. Guyyaa gammaddu? Guyyaan gammaddu baay'ee tokkodhaan guyyaa gammachuu hin qabu. Maaltu naaf guutamee hin gammade? Kanaaf gammachuu sadarkaa gammachuu irra hin geenye waan itti gammade baay'ee koo. Amma baay'ee yeroo inni kolfu yeroo inni qoosaa taphatu an calluma jedheen ta'a. Maaliif hin kolfu baanaan jiru? Hin kolfu jechuudha. Kolfi suni naannu. Kolfi keessaa yoo ta'e malee waan namni kolfeef kolfi. Waan sana yoo isaan itti gammadanii kolfanii hin seequllee. Garuu nama kolfisiisuu jalqabnaan immoo ajaa'ibaa jechuudha. Meena kofalsiisu meenaan. Maal godhanii kofalsiisa? Na gargarii malee hoggaan waa ma'eeti daawwattoonnis akka kolfaniif meenu kofalsiisu. Maal jedheen si kofalsiisu? Waan diraamaa kana yaaddee beektaa? Diraamaa yaaddee deemu si kofalsiisu? Nyaan kee akkuma kan kooti akka ulee dhaabbata. Kanatti golfidaa? Baay'een gama funyaan koo anaaf garuu mallattoo koo eenyummaa koo bareedina. Otoo funyaan koo dheeraa ta'eeyyuu ani aniin bareeduu natti hin fakkaatu. Maal yoo na kan si fuudhees immoo isa funyaan kajeenu ta'uu hin danda'a. Inni immoo funyaan isaan keeyyuu hin caalasa. Haa ta'u waan gogaa darbii jira. Na kofalsiisee naan anuma koo irratti jalqabde miti.